Rarra'uudha inninis jechuu jaarrama jiru waan ta'eef, haayi jumlaa tana akkana ta'e waan ta'eef, bifa kanaan dhufnee bifa san seenuudha jechuudha duuba. Maalifi gaariidha walillaa Allahuma qofaaf ta'aadha maafi samaawaati. Wanni samawwan keessatti ta'e duuba wanni dachii keessatti ta'e illeen Allahuma qofaaf ta'aadha. Milkan wa khalqan akkanaa miti, laa ligayrihii jenna, la ishtiraakan wala istiqlaalan jennaani. Ka biraa wajjillee way qaba, kophattillee way qaba. Waan kana kun cuftii hiyyumaa mire. Maaliif jecha walillaahi maa fi samaawaati wa maa fi ardii maaliif jechaadha? Haaya, takkaa hokkana yaayi, takkaa yaadii jechuudha jeeyyaay. Inna rabbakum a'lamu biman dalla an sabiili wa a'lamu biman ihtadaa yaay. Maaliifi beeka duuba, maaliifi maa fi samaawaati wa maa fil ardiin isaa ta'e yaay? Liyajziya, akka galata galchuuf jecha duuba, akka galata galchuuf jecha je'e yaay, warreen duuba hamtuu dalageef yaay qixaaxa waan isaan dalaganiitiin jennaan. Qixaaxa waan isaan dalaganiitiin sababaa takkaa'uu sababiyyaa goota ittiin sababaa waan isaan dalaganiitiin jennaani, akka galata isaanii galchuuf jecha. Wanni samawwanii fi wanni dachiitii tiyya wanni hin ju'uuf kana ni beeka. Insa qaceele fi isa jallatilleen hin beeka. Wanni hin ju'uuf isa kana takkittii tanaa keekkadhaa yaa'i. Ammasoo wayajziya, ammallee akka galata galchuufi duuba, allaziina ahsanuu, warreen gaarii dalaganiif duuba, warreen gaarii dalaganiif akka galata galchuufi yaa'i. Bilhusnaa, bilmasuubati lhusnaa jette yaa'i. Kana naa goota. Bilmasuubati lhusnaa jennaan isii namaa deebitu ta irra gaarii taateen jennaan, jannatii saniin jennaan, akka isaanii galata galchuufi takkaa'uu sababaa gaarii isaan dalagan saniin jennaan, akka isaanii galata galchuufeettiin dubbiin isa kana. Akkas goona duuba, takka badaluma goona jenna. Allaziina yajtanibuuna kabaa'ira ismiif akka galata galchuufi jechuu dandeenya. Takkaa immoo jumlaa tana wasfii godhuute, humullaziina, allaziina ahsanuu bilhusnaan sun hum, isaan suni duuba, allaziina, warreen duuba, yajtanibuuna, warreen fagaatu sani duuba, jammu kabiiratiin ka jennu kana, gurguddaa dilirraa jechuudha. Gurguddaa jechuudha gaa dilirraa warreen fagaatan saniif duuba, warreen fagaatan sani yaa'i, takkaa'uu isaanan saniif yaa'i. Badala gugoote takkaa'uu isaanan sani, isaan suni akkanaa jetteeti seenta yaa'i. Amma kabaa'ira ismi jechuun jammu kabiiratiin ja'a. Aboo, dhaabi nurraati waan kana, dhaabi yookaan irraa harkaa fuudha namoota akkanaa kana. Ganaa kalaama Khaaliqa irratti mi wanni takka ol haa kaatu. Baalage. Haaya, namuu harkaa qaba. Wanni kanaa maaliif hin argamne? Nuti soo hidhamneeti. Haaya, akka kana ta'a. Wal axfu immaa min axfi ahadil mutaraadifeyni aw ilkhaasi alal aammii ta'a jechuudha. Fawaayishaa fi kabaa'ira kana jidduu laaluu barbaadeti jira. Amma kabaa'ira ismi hogguu jiru ni jamma'e. Jamma'eet akkasumaan wajjin waan alii qabu tokkotti idaafaa godhame. Istigraaqa jedhanii waan takkallee kan hambisu hin qabu, duguugeeti as naqata akkana jedha. Gara biraatiin jechuudha, maaltu jira yoo jenne, haaya, Hamzaa fi Kisaa'ii fi Aamashii fi Yahya ibn Wassaab jedhani kabiira ismi jechuun qara'ani jedha. Kabiira ismi jechuudhaan hogguu qara'an, inni sunilleen jechuun mufrada ta'eeti gara gartanii isa alii qabutti tokkotti idaafaa godhamee mire, istigraaquma keenya jechuudha. Laakiin ammoo jechuudha jinsii dhalaale jechuu dandeenya, takkaa shirkii jechuu dhalaale jechuudha dandeenya. Bifa kanaani walii galchinee jirra jechuudha. Maaliif kabaa'ira dilii jechuun maal jechuudha jennee yoo laalle, gaariidha. Cufa dilii irratti sodaachisuun godhameeti. Haaya, cufa dilii haddiin irratti jiruuti. Haa, cufa dilii faa'ileen isii arrabsameeti. Cufa dilii namichi isii dalage abaarameeti. Hogguu garii abaarin fidanii mire. Akkasani dubbiini akkanaa guuta wal fawaahisha. Kanaaf immaa min axbi ahadil mutaraadifeynii godhe awil khaasi alal aammii godhe wal fawaahisha jechuudha. Fofokkattuu dilirraa jechuudha. Warreen fagaate sani alladiina hasanuun sun yaa'ii. Takkaa'uu isaan sanii bakka galata galchuuf yaa'ii. Yommuu faashatin goote. Maal min axbi ahadil mutaraadifeynii takkaa goota. Haaya shanan sanirra. Gaarii takka min atfil khaasi alal aammi goota. Isa kana fokkataan kun zinawwan gurguddaa dilawwan gurguddallee ta'eeti. Diluma wannimmaan ta'ee fokkinuma qabdii mire mas. Waya haala akhlaaqa bareedaadha reen. Bareedaa miti. Illa lamama masaawil akhlaaqii san yutamima makaarima akhlaaqii keessan jiru taayaayi. Illa lamama dilii xixiqqoo malee dilii xixiqqoo malee yaayi. Dilii xixiqqishoo malee dilii xixiqqoo malee yaayi. Ayyee dilii xixiqqoo malee dilii xixiqqoo malee yaayi. Dilii xixiqqishoo malee dilii xixiqqishoo malee yaayi. Haaya limmaa sha'arii jenneeti hadiisa keessatti ni haasofna. Aaya akkasi waafa jennu sani. Haaya goofaree gadi ta'a. Goofareetu isaa ol ta'a. Dilii xixiqqishoo malee dilii xixiqqishoo malee. Waa xiqqoo xiqqoo itti kukkufatu malee yaayi. Haaya kanaan seenta. Illaan tuni ittisaala muttasilaa yoo jennes dandeenya. Inni kuni jechuun fawaahishaa fi kabaa'ira keessa hin jiru jenne haaya laakinnaa godhuu dandeenya jechuudha. Laakinna lamamaan suni haaya maal goona? Maghfuurun bijtinaabil kabaa'ir. Kan jennu jira. Laakinnahu jechuun maghfuuru haaya bijtinaabii kan osoo hin ta'in min Allahi subhaanahu wa ta'aalaa min ghayri toobatiin tooban malee waan shirkii hin ta'in haaya shirkii yoo taate malee dilii gurguddoo fi xiqqollee namumaaf dhiisan jenne re akkasillee seenuu dandeenya jechuudha. Karaa nuu bana bar amantaa kana karaa nuu bana bifa kanaan seennee bahuu dandeenya takka muttasil takka munqaxi godheetin jira. Inna rabbaka amma gaafa waa xiqqoo xiqqoo itti bu'uu jennu kana gaa. Haaya waa xiqqoo xiqqoo namarraa nima argamti zaman asaabotaa san keessa nama asaabuma ta'eetuma badii asaabittuma ta'ee badii dalageetuma haala qattaaba laqattaabate ka je'aniin man jiru. Akkasii takka akkas goona jeeyyaay. Ashbaha billamami jenne ammas gaafa kaan. Mimmaa qaala Abu Hureyrata jenneeti hadiisa saniin fassaraa jirani. Dilii xixiqqishoo malee yaay. Haay wazina leyneyni anazaru jennee ka ofnu sani. Akkasanii dubbiin kakkanaati lamaanii kanaani baata duuba jechuudha. Hadiisnillee waan fassareef jecha bareechiteeti asiin luf jettee baata yaa'ee. Haa diraayaa taate garamiin baata? Xiqqo xiqqotti qubatuu malee goota. Ee namarraa argamu malee jedha. Inna rabbaka akkama asfaati. Inna rabbaka rabbiin kee duuba. Waasi'ul maghfirata jennaan yaa'i. Aayyee araaramiinsa jechuudha. Araaramaa bal'ataadha duuba. Araarama bal'ataadha waasi'un jechuun maghfiratuu jaamini daaba sifatul mashwiyaa ka jennu san araarama bal'ataadha yaa'ee bal'ataa araaramaati yaa'ee maalirraa jechuu ta'liilu limaa tadammanuu istisnaa'u jedha illa lamamaa san akkasii tanaaf ikkatti itinaaba kabaa'iraatiin xixiqqoolee nama araarama duuba Shirkii waan hin ta'in toobaa malellee tanaafi dhiifama namaa godha. San malee torban keessatti guyyaa alkhamiis al-isnayni akkasii midha. Dhiifamaa mootummaa jira mootummaa arshiidha yaa'ii. Waa hedduu kaasuun danda'a beekatiin gabaabse malee egaa namu beeka warri hadiisaa beeka bareechee taayee litubayyina warri qare egaa. Huwa duuba Allaha duuba. Ni beeka yaa'ee isin nima beeka duuba hogguu isin uume saniin keessatti isinuma beeka yeroo ammaan dura dabre keessatti kan isin uume saniin keessatti isini beeka duuba dachirraa kan isin uume saniin keessatti isinuma beeka yaa'ee akkana jechuun maal jechuudha yoo jenne Nabi Aadamii san dimnii khalqii isaa san keessa nutilleen jirra jechu odoo inni argamuu baate way argamnaare dubbiin akkasitti wal qabatti. Akkasanii kitaaba walumaanuu nu godhe dubbiin akkasanii. Hayyee. Wa'iz antum ammaas hogguu isin duuba ajinnatun jam'u janiinin ka jenna kana hogguu isin jechuudha ulfawwan taatan saniin keessattillee duuba isinuma beeka jennaani yaa'ee. Fi buxuuni ummahaatikum, garawwan haawwan keessanii keessatti, hogguuni fi isini ulfawwan taatan keessattillee isini beeka ammas iza anshaakumii fi wa iza antumii yaa'ii. Laali ka kana ulfawwan jechuu kanaatu irra bareedaadha. Aay ajinnaa jami janiini yogguu ta'e ni dhukataami garaa kana keessatti way argani. Eega wa takka way yaa'i meeshaa faayyoo laalanoo. Meeshaa san malee inninuu sunuu way argeeree eega meeshaan sun garsiiftee malee. Aayya dhokatiinsa kan jennu keessa jira jennee jirra. Bifa kanaan laalla jechuudha. Ogguma sanuu isin beekaa mire eenyu sa'iidii eenyu shaqiyyii garuma keessattuu irra murteeffamti jennee jirra. Aayya akkasani duuba. Aayya namni gaagararraa bargaa gabbaye janiinan jedhama. Maal jedhama jenna gulaama jedhama jennee dabarsine. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i. Hogguu isin rimaawwan hogguu jarimaa kana akka beeyladaatiin jedhanii mire. Sheekichi kun maaliif akkana fassarare? Ulfina qabu ilmoon namaa kun akkasii bara. Ulfa jenna kanamaa kana. Wama ulfaattuudha harkaa qaba yaadi jedhamuudha mire. Afaan Oromoo bareedaa qaba. Gaari rimaa hogguu jedhan beeyladumaan jedhani dhaliinsa hogguu jedhan lubbu qabeettii beeyladaa tanaan jedhani haaya ni deesse hogguu jedhan ifirraa lafa keessa hogguu jedhan waan duraan baadhataa turte san. Lafa keessee baaxuma birraa ababo gara si bira dhaabbatee ka. Ma bahee mi nagoma na. Falaa tuzakkuu anfusakum. Tartiibuma jechuudha wanni isin jabaata jennee hedduu haasofnee beektan hawaasa irratti. Haayya falaa tuzakkuu anfusakum. Falaa tuzakkuu anfusakum. Falaa tuzakkuu anfusakum yaayi. Aayyee lubbawwan keessan jechuudha hin qulqulleessinaa jechuun if hin qulqulleessinaa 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 yaa'ii inni tokko isa kana inni tokko hoo namummaan tokko if qulqulleessuu hin qabu nuti saalii akkanaati nuti saali'a saalafa saalii akkanaati maquma hin jirrellee ummata sanii kaayee ifillee illee kaayee Tazkiyaa saalih je'ee jala darba. Akkasani wanti kuni ani nuti warra akkanaati nuti warra akkanaati lakkii qaqqaceelle ja'anii wanni akkanaa kun tazkiyaan hin jiru gonkumaawu. Ammaan durallee suuraa Al-Imraan keessa hedduu itti buunee dabarsine akka kana tanaa takka kuni. Falaa tuzakkuu anfusakum takkaa'uu lubbawwan keessan hin faarsinaa duuba if hin faarsinaa wanni faarsitaniif hin jiru yaa'i. Akkasani ay takkaa'u ay anfusa kun dhiyoon tan hogguu haasofne suuraa hijrii keessatti hedduu haasofne haaya kun kaanuma jechuun walumatti qaama tokko jenne haaya walillee lubbawwan keessan hin faarsinaa jechuu walillee hin faarsinaa jechuu qaba taskiyaani waliis ni jirtu inni tokko isa tokko faarsuun hin jiru jenne haay qaxaatum unuqa saahibikum jenne bal'inaan haasofne isin baabumatti kaayetu akkasii kan ta'uu fi kan taane addaan baafne wanni manaaqibaa ho haay san kopha keenye wanni taskiyaa nafsee ho wanni taskiyaa jechuu dhagaa qaxiidhaa ho taskiyaa qaxii keessatti anummaanu rasuula rabbii ta'uudhaan wajjiin Wahuma jechuu Rabbiin gartee wanni ta'e hin beekuu hin jenne qaariyattiin gaafa kaan akkasitti Usmaan san Usmaan Mazuuni akkasitti jarra jarra taate jarra taate jarra ta'uu maalitu beekti. Amma wallaahi wama rabbii kanaa jecha godaanee as jiree kunoo qaariyaa kee jedhu biratti argate guyyaa ilmiin oofaa jiraanis salaataanis narraa us afaan kee qabu. Haasawa natti martu duuba. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tazkiya talqaxii jenna isii saniin. Akkanaa mire warra shuhadaa boo ijoollee deemaa achi. Warra shuhadaa faa ragoolee jechuudha. Ragoolee tazkiyaa godhuun ni jira mire. Mimman tardoon jennee amma duraan haasofne. Haaya wa askaahum umaru hin jiru bakka takkatti amma ogguu jenna. Haaya warra ragoolee san dirqamaatu itti nu geessee daruuran hayyamtee jirti isii sanii tazkiyaa godhuu jenneeti keessaa baafna jechuudha. Akka hadiisa keessatti naqsii dubbatanii achi boodan. Nuti gaafa duraa jallatoodha taane. Fahadaana Allahu bihi kajuu san hadiisa ni way qaraate bifa akkasiitiin ni danda'ama jenne. Ammas duguunii fi waan amantaa keessa jiru. Huwa a'lamu, huwa a'lamu jechuudha jeeyyaa, inni ni beeka duuba. Biman ittaqaa jechuudha jeeyyaa, isa duuba jechuudha, isa duuba jechuudha, hayyee. Isa duuba jechuudha jeeyyaa, isa sodaate ni beeka yaayi. Isa duuba isa sodaate ni beeka yaayi. Akka kana. Isa sodaate ni beeka. Nama isa sodaate inni nuu ni beeka. Wanni natti himtaniif hin jiru yaa, akkuma amman duratti gaayi. Haaya, isa qulqullii ta'e gaa. Isa duuba gartanii qulqullina qabu ni beeka. Isa gartanii ammaan tana nama isa sodaates nima beeka. Nama gartanii uquubaa isaa gartanii sodaates numa beeka. Nama hojii isaa gartanii Allah qulqulleesses numa beeka. Nama gartee wantoota irraa dhoorgames jechuudha irraa fagaate hoo. Ni beekaa duuba ammaan tana jeeyyaayee akkasanii. Ayyee, nama duuba ifi dalagate akkasii duuba kan carraaqqate, ayyee, bareechee jechuudha, ajajoota hojitti deebisee wantoota irraa dhoorgame duuba irraa dhoorgame jechuudha numa beeka yaa'ee, nama isa sodaate ni beeka. Atu'allimuuna Allah bidiinikum jennee dabarsine dhiyoon tana. Oduma jechuun suuraa alaa dabarte bichaan ta'in, odoo suuraa Nisaa fi Alamira wanni san hin ta'in, Alamiraan wanni Nisaa is wanni Nisaa keessa bifa san osoo hin ta'in, bifa bilisaan beeka jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Wannummaan itti himtaniif kun eenyutti himuu barbaade? Moo isii tana ibaadaadha sa? Moo akka namaan ja'an hojjatu amantuma kanatti buluudha moo akkanaatu olola kana oofuu kana? Akkasani dubbiin yaa'ii ha. Afara'ayta. Afara'ayta jechuun mee naaf odeessi yaa'ii. Alladhii isa mee naaf odeessi duuba. Isa garagale san mee naaf odeessi. Isa garagale san mee naa odeessi. Haaya, isa garagale san. Isa garagale san garte kheyri irraa ka garagale, haqa jala deemu irraa ka garagale, ka imaana irraa garagale. Isa san beeyte garte jechuun kun mee naaf odeessi, mee naaf odeessi yaa'ee. Eenyu inni kuni? Waliid ibn Mughiira jedhani. Akkana jedhani baasaa jiran duuba, mee naaf odeessi yaa nabiyyi kiyya yaa'ee. Mee isa san beeyte, mee isa san lafa kaayyaa'ee. Laa tuzakkuu anfusakum Allahu a'lamu bi ahli birri minkum sammuhaa Zeynab Rasuul alayhi salaatu wassalaam keessatti akkasumas seenaa bareechaniiti afran malillee wanti irraa dhoorgamu bareechee jiraa akkasi seentee baata maal jettaa? Ayyee, mee naaf odeessi jechuu takka homeeytee gartee jechuuni isa gara gale imaanarra, isa haqa jala deemuurraa jechuudha, deemurraa if gara gale, kan kheyrirraa gara gale yaay mee naaf odeessi jechuudha, Waliid ilma Mughiiraa sani yaay. Wa'aaxaa inni sun kani kenne duuba qaliilan jechuu waa qaliilan waa xiqqisho kani kenne duuba, wa'akdaa duuba kani bakiilam yaay, kani bakiilawi, kani bakiilawi yaay, waa xiqqisho kenne kani bakiilawi yaay. Amsaka anil axiyyaa ja'a. Axiyyaa sanirraa if qabeeti o manaa takka axiyyaa san dhoorgatee o qaxaa takka o kennuma sanuu mure. Akeekkadhu dubbii. Dubbii akeekkadhu akkasitti seenii bayyaayii kasanii. Gaari akdaan kun asliin isaa min alkudiyyati irraa fuudhamti jenne akka hadiisa Jaabir san. Kudyaa jechuun maal? Dachii salaabaa qabdu jenne, qaaccaadha jenne. Kaa wanni qotan kun qotuu hin dandeenye jenne. Ayyee, akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Akkasani duuba. Maalifi inni kun Nabi Muhammad kana bira dhufeeti akkumatti waa itti himee, waa itti himee wawwayyaa'ee jedhani. Hogguu achi deeman haaya. Jarri gurguddaan itti dhufe duuba. Saboo, karuma millaa keenyaa ka abbootii keenyaa san lakkifteeti warri sun warra ibiddaati jettee Nabi Muhammadii wajjin hiimaa jalaa jetta ati. Haaya maaliif jalaahi jetta? Haaya Qur'aana maaliif faarsita? Maaliif kheyrii tana jettee nuu kana gartanii warra jahannam nu gootanii akkasitti wajjiin akkuma inni jeessa yaaddee maa dubbatta? Waan san dhaabiti. Ewa haaya nuti alaafinnata sii taana yoo si sossodaachisee booda jahannam seente jee akkas si godhe. Ewa maallaqallee sitti kenninaa namoota immoo ono sheekoti kana magantaa seenu kana garte kanaafis waa kenni jedhanii jedhaniisa nutis wayi sii kennina booda wanni kennaa sun bakka hin geesse xiqqoo kennaniitu dhaabanii jedhanii jira. Haaya sunis keessa seena jennee kaasuu dandeenya. Baqiila wayaa cindahu sa isa biratti jira duuba. Ilmul ghaybi jechuudha beekumsa waan fagootu biratti jira duuba yaa'i. Fahuwa inni suni duuba kani argu jechuun kani beeku yaa'i. Hayyee ilmii sanii ilma alghaybii san kani beeku yaa'i. Alghaybu qabla shahaadaa jenna odoo biran dhaqin itti kani beeku yaa'i. Akkasitti si dagee bara si dagee bara si dagee ka jedhan kana akkasanii dubbiin kakkanaatis sifaaf taqriiraa odoo beekaa jaayi. Mukdii kana biratti ilmu maa gaaba anhu min amri al'azaabi fahuwa ya'lamu zaalika isa san ka beeku duuba. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi. Fahuwa yaraahu jechuudha jennaan damiira ni qaddarraa wanni kana. Fahuwa inni yaraa duuba raabita goona. Inni sun kan argu jechuun inni sun ilma alghaybii san kan beeku duuba muktiin suni jechuudha. Maqruuriin suni yaayi. Bareeda. Am lam yunabba. Sa inni sun hin odeeffamu gaaf tokko. Qur'aana namaa qara'uun ni jira jedhanii sheechicha tokko na fidanii isa. Namaa du'e akkamitti sheechichi sun takkaa yoo namni baq itti je'in. Dubbiin tam akka isaas si'a. Imaaman gummaa kana fakkaatti. Haaya akkasi sheechichi tokkootu naa fidaa ja'a jedhan. Ani waan akkasiitiin barbaadaa mire. Akka intala heeruma feetu. Haaya namni amantaa kun bara waan akkasii barbaada. Yaa boo kopheellee wayin kaa'adhe eegasii namni na jalaan fiige malee. Haaya karaa as jira eetti seene ilmaa firaasharra taa'a. Haaya gaarii teessanii quraan namaa qara'uun kun hin jiru jettan ee kana jenne maaltu je rabbi fi rasuula jeega. Hogguu isaan je'an malee nuti way jennaa ree? Kamtu je'e? Kana, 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 Qur'aanni kana, hadiisni kana je'e itti gad lafan keenye. Asiinin bakka tanaan duruun ammas asiin seene aqdaa kana. Edaa namni kun kam ajaa'ibaati kaa. Namichi way beeka. Haaya aqdaa jechuun isaa maal jechuudha? Waaqdaa na gaafatta. Akkasitti wanni ije booda turee turee tureeti. Haaya gaafa hanka qaalicha san sheecha san akkana gootan sani edaa namni waa ilmi hin beekuti fitinuma akkana ka gootan san beeytani ham an ture amma wallah shee akda mee garta warri wallaalan kun akka jiru shee akda shee akdaan kun kam ooftee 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 waa akdaa kana hogguu dhufu akdaa kana ka wallaale nuti gaafas irra shee akdaa hin eene shee qaaca. Haaya duuba namni ajaa'iba qaba gartee akkatti baasa. Akka Abu Jahl jedhan kanaa mire akka kana bar dubbiin. Jahlii sarree wa inni dhale. Am lam yunabba. Am lam yunabba. Am lam yunabba jechuun sa inni hin odeeffamne duuba. Bimaa fi suhfi Muusaa. Asiin inni dhufe dhahee wal qixxeesse duuba. Waa laysa lil insaanittin gaa ibsadhee deemaa jira beeki ani. Kanatti ibsadheef deema. Sa inni sunuu kanan odeeffamne jee ati kanan dhageenye. Ani mii bar kana awalam yunabbaa jee. San odeeffamne duuba yaa'ee bimaa fi suhufi Muusaa. Bimaa fi suhfi Muusaa. Gaariidha ittiin waan suufa Muusatii fi jennaan waan suufa Muusaa keessatti jiru ittiin. Ayyee je musayfatin ka jennu kan waan suufa Muusaa keessatti jiru ittiin sa inni hin odeeffamne jennani isa san hin odeeffamini duuba rakkoon tun isa mudattee duuba odoo amantaa bareedduu tana argatee duuba bakka tana odoo dhugoomsee duuba wayee duuba akkana tahaa duuba yaa Rabbiin shaqiyyiitti shaqaatti dabarse malee suhufni kuni. Suhuf Ibraahim Musaa jenna isa hogguu garee. Ibraahim dura dursinaa bakka gareetti. Silaan amma Nabi Ibraahimtu duraami akka laallutti. Ka Nabi Musaa kana dura dursee beekaa. Isa kanaatu irra xiqqishoo ahkaama qaba je'eeti moo beekatuma. Hogguu gariin suufii suuf Ibraahim Musaa sun man ji'u. Kuni waan nama rakkisuu miti jechuudha. Ayyee sofa namee jechuudha jeeyyaay. Sofa duuba Muusaa keessatti duuba waan jiruun odeeffamne yaay. Tawraatii miti jettu tawraatii malellee suufa qaba jaajjirra nuti. Warri garii sun tawraatuma saniin suufii jaanii. Suxuufaa Nabi Ibraahim kanarra inni tokko akkaama heddummaannaan. Asitti dura durse warri Juus jira. Qaruu immoo waan irraa argatan hin qaban yaa'e. Wa Ibraahiima. Waan suhuf ammallee Nabi Ibraahim keessatti jiru gartee sanillee hin odeeffamne. Alladhii Nabi Ibraahimiin sun duuba waffaa jechuudha jee yaa'e. Inni sun kani guute duuba. Inni suni adii kani guute. Inni suni adii kani guute. Inni sun adii kani guute yaa'ee. Gaariidha gaariidha inni sun adii kani guute. Dhiiroo adiidha guute moo maaluma guute yaa'ee. Adii kani guute jennaani takkaa waan itti ajajame kani guute duuba yaa'i. Bakkallee kitaaba ittuma dalage yaa'i. Takkaa waa soddomman sani jenne ammaan duratti. Haaya 10 suuraa toobati. 10 suuraa qad aflahaati. 10 suuraa ahzaabi. Warratti 30 jenne suuraa baqaraa keessa qaraate. Katti haarawaati inni jiraami akka amma waan boollaa bahee deemu. Haaya dhiddeen. Sun hin seenti wanni hin seenneef hin jiru yaayi. San malee wanni suuraa baqaraa keessatti hogguu san itti bu'e sunuma hin seentu. Haaya bakkootii suuraa saaffaa keessatti illee waan itti bu'e waan itti buune numa hin qabnu. Waa'ee ilmaa sanii fa'aa akkas. Akkana suuraa an'aam keessatti bal'inaan hoo ejjennaan isaa maal fakkaata kaafirtoota dura hogguu ejjetu. Haaya qubarra kaayetii kitaaba. Haaya itti dalaguunis akkasi afaan bichaa osoo hin ta'in haa. Allaa taziru. Allaa taziru jechuudha jeeyyaay. An laatu allaa walitti haamire. Allaa an laa sha'anii haal duuba laa taziru. Laa taziru. Hin baadhattuun odeeffamne yaay. Hin baadhattuun odeeffamne yaay. Maa san irraa jechuudha. Haaya badala ta'a. Haa imaan sun jarra majruu sun naa'iba ta'e. Akkasani sha'anii haal hin baadhattuun odeeffamne yaa'e. Waaziratun. Waaziratun jechuun lubbuun dilii takka haayyee ba'attuu taate duuba. Wizra ukhraa. Wazira nafsin ukhraa jennaani lubbu dilii lubbuu biroon baadhattuun odeeffamne yaa'i. Maal tahuu isaati waan kanaatu biran gayini yaa'i. Wa an laysa. Akkasani yaa'i takka kana goota. Takkaa'u maa fi sufi Muusaa wa Ibraahim alladhii waffaan sun maali? Wa huwa allaa taziru waaziratun akkasi duguune jechuudha fuulduratti. Aaniin gaa annahun shaaniyyuma taate isiin. Ismi isii damiira shaanii mire. Jumlaa isii boodaa tanaa kabaraa mire. Deebitee jumlaa noo. Aaya. Mahallii jarritti jirtii miti naa'iba faa'ilaa maa sanirraa bima ba'atii takkaan ka jarrarame sanirraa badala ta'uu keessatti. Akkasanii kana taati yookaa gaayi khabarun limubtada'in mahzuufin taati wahuwa maa fi suhufi Muusaa wa Ibraahim alladhii waffaan sunuu kana yaayi. An. Waqad madaa tafsiiru haadhihi al-aayati fi suurati al-an'aam jedha namu tuttuqaa jira. Abbaa bal'inaan tuqu, abbaa gartee hanqinaan tuqu yaa'ee bakka bakka yaadatu yaa'ee. Wa'an laysa asiinin itti dhufe duuba yaa'ee. Wa'an sha'anii haal duuba hin taaneen odeeffamne duuba yaa'ee. Hin taane hin odeeffamne, hin taane hin odeeffamne, hin taane hin odeeffamne. Lil-insaani. Ilma namaatiif hin taane, ilma namaatiif hin taane, hin odeeffamne yaa'ii. As dhufnaan maal jee namichi silaan xiqqisha ofirratti jabaaba. Haaya bineensa isa qabate malee bineensatu nyaate. Duraasoyyoo jedhan kan. Kana malee namichi ofirratti jaba. Haaya laamattiin maana alaati je summa jaas jaabbatuudha san maaltu si naqe jaa. Hogguuni fi alaati fi hogguu lahamaa kasabat wa alihaa maa maktasabatii mire. Haaya waan kanan hubatini kan je'uun harkaa darbine. Insaan jechuun aliin tun inumaa haaya gaaridha. Jinsiyyaa istighraaqiyyaa miti, haaya ahdiyyaadha, haaya kaafiraaf jakkaa'u jechuudha jedhe. Tana maaltu si naqe? Deebisi achi as deebi. Dhumta gariira wal arge. Haayyee saniin odeeffamne jeeyyaayee. Illaa maasaa jechuudha. Waan duuba jechuudha. Inni carraaqe malee waa isaaf hin taaneen odeeffamne. Waan ifii dalagate malee, waan ifii carraaqqate malee isaaf hin taanee iimaana fi geyrirraa baanaa mire. San malee isaaf hin taanee kana hin odeeffamneeyi afaan qottorroo dhaabee waan akkanaa godhataare. Falmummaan inni geegessu kun maali? Akka isaanii allaa taziruu san achirratti axxafama gaha. Walleessan kun haa. Deemaa jira wa'anna sa'ayahu mallee dalagaan isaa duuba. Dalagaan eenyu? Dalagaan isaa insaanticha sanii yaa'ee. Sa'ii kanaan lama jenne tokko kamaanaa fiiginsaa jiraasa tokko kamaanaa sa'aalaa sa'aa kanaa jira. Akkasii maqaaman addaan ibsanne itti deemna yaa'ee. Sawfa ganaadha duuba yuraa duuba jechuudha. Ganaadha argamaan odeeffamne ganaadha argamaan odeeffamne yaa'ee. Ganaadha gartee argamaan odeeffamne jechuudha. Argamuun kun maal jechuudha? Yu'radu alayhi jechuudha. Ganaadha isarra fidamaa yaay. Wayukshafu lahu yawma alqiyaamati yaay. Guyyaa qiyaamaa keessatti irraa isaa kashafamaan odeeffamne yaay. Haaya akka kana jechuudha. Haaya maaliif dalagaa isaatii fi kasbii isaa malee lasa yoo kasbahu jechuudha. Haaya min alkhayraati Min alkhayraati hin ta'u. Bidaliili laamii mire laamiin fide malee way alaan fide. Waan namaa ta'u keessatti maaliin fide laamiin fideni. Waan namarratti ta'u keessatti hoo. Alaan fida. Haza fasaha balaagaa kalaama arabiyya kan jennu bifa kanaan seenaa jirra jechuudha. Haa. Aaya akka kana gaayi ammaan duratti maal jenne alhaqnaa bihim zurriyyatahum jenne kana malee amma salaata janaazaa faan nama salaannu gaa'ibii hoo اللهم اغفر له وارحمه اللهم ثبته هو ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين اخوانا تان جني ويرا نودي kana jenne nuti amma Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina nuti nu ikhwana qabnaami ikhwana ta'e jedhati waan biraa afaan si haa cabsu haaya sa waan ke si waan abbaan jahriun ji'ini barwanitu waan ajaa'ibaati ba gaariidha ammas yoo waa'ee shafaa ambiyoota ka maleekota ka mu'mintoota hin jiru. Namoota du'eef Rabbi kadhatuuno? Ka jiruuf Rabbi kadhatuuno? Aanitu mansuukaadha jechuun isatti buunan akkana jee jedhe. Haaya fa innal khaassa laa yansakhu al-aamma bal yukhassisuu malee wanti akkanaatun jechuudha naasikhi mansuuni jedhama. فكل ما قام الدليل على أن الإنسان ينتفع به وهو يجو من غير سعيه كان مخصصا لما في هذه الآيات من الأموم انتو isiin sun meeqa jenne baaba waqfiiti baaba kitaaba janaazaa keessa hogguu dhiyeessitu ijoolleen hadiisa 11n geenye. Oofnee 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 harkifneeti 11n geenye ka dalagaa kee hin ta'in moo haa dalagaan namaa sii tahuu moo dalagaa namaatiin fayyadamaa ta'uu moo akkasani dubbiin yaa'ee summa yujzaahu eeganaa isa san galata ni galfama duuba aaya eeganaa isa san galata ni galfamaadha. Aay summa yujzaahu eeganaa isa san galata ni galfama. Eeganaa isa san galata ni galfama. Eenyu galata galfama? Insaanticha santu galata galfama. Insaantichaaf deebi'a. Haa ka keessa jiru hun baarizni kun sa'iisaniif deebi'a. Haaya warri garii sa'ii maafuu deebi'a warra jiru jira boruu kana. Haaya insaanchichaa yoo deebifte sa'ii maal goota? Mafuula isaanii gootee yoo dabarte irra wayyu santu bareedaadha. Aljazaa al-awfaa. Eeganaa isa san galata galfama yaa'ii jenneeti. Aljazaa al-awfaa. Aljazaa al-awfaa. Ni akkadee kanaan. Aljazaa al-awfaa je'ee yaa'ii galata guutamaa ta'een san galata galfama yaa'ii. Galata gartanii guutuu ta'e jechuudha ka guutamaa ta'e san. San galata galfama yaa'ii. Akka kana duuba galata guutamaa ta'e galata galfamaa akkana goote jechuudha. Aayya gaariidha dameertichummaan duraa sunuu jazaa'ii kanatti deebi'a warra jiru jira ba. Lakki insaantichumaaf deebi'a je'eeti murteesse yoo kanallee ka deebifturlee taate haayya hogguu kan aljazaa'al oonfan kun maal taare innillee jechuun mazzara mu'akkidii kanan ta'ure. Isa kana jala jiraa mire? Haaya isa kanatti deebi'a jechuudha. Isa kanatti deebisuu dandeenya. Maal i'dilu huwa aqrabu littaqwaa oguu jenne maaliif deebine? Adilli i'dilu irraa beekamtu deemifne? Haaya akka kana bifa kana masdarticha kana akkana ta'uu danda'a insaan jechuun danda'ama jenneeti keenyaa jira kana itti gadi jabeessee haaya ni akkadee fi masdara mu'akkidii kanaan. Galata duuba guutuu ta'e yaa'i. Wa'anna ilaa rabbika. Aayyee galata isa sanni galfamaa duuba hin odeeffamnee duuba yaa'i ammasoo. Wa'anna ilaa. Amma dhiyoon tan amii takkaatu 11 nu seene isa. 15 booni heddummaate lakkoofsa 15tiin ilaa 15 seente. Haaya. Kun amma gaa gaariidha. Takkuma dhaamee wal jazaa'umaatu bakka silaan huu sanii deebi'ee masdara mu'akkida ta'ee dhufee himire. Haaya kuni maali muqaabilaa hasanaa inni dalagee sanitti haaya hasanaan takka hoo oofaa ta'u irra xiqqaan isiidha manjaa bila sanatti faloo ashra amsaalihaa mire oofaan taa ture 700 Ilaa daafin kasiira akkatti deemtii mire akkatti ilaala duuba. Akkasani duuba jeeyya wa'anna ilaa rabbika. Wa'anna ilaa rabbika. Ammas garuma rabbii keetitti duuba. Almuntahaa. Deebin duuba garuma rabbii keetitti hin odeeffamne yaa'i. Deebin duuba garuma rabbii keetitti hin odeeffamne yaa'i. Wa'annahu. Akkasani dubbii yaa'i. Muntahaa tokko dhiyoon tan sidratal muntahaa irratti dabarsine isa. Innummaan sunuu taraa takka zarfal makaan goone taraa takka mazdara goone. Har'a immoo mazdara godhuu malee zarfii ni ta'a? Hin ta'u. Intihaa'uma taha. Gara Rabbii keetitti taadhaan odeeffamne almuntahaa intihaa'ul khalqi jennaani deebiin duuba jechuudha uumamaa yaa'ee. Wa'annahu. Gaari san hin odeeffamne jechuudha. Gaariidha insha Allah bifa kanaan seenta. Eeyyee gaari wa ilayhil masiir jedha bakka biratti akka isa saniin wal dhufa. Gara biratti hoy deebi'anii isuma kanatti deebi'anii isuma kanaa galata namaa galchaami hojiilee hojjetaniin. Gaari wal mukaaxabuu imma aammullee ta'a. Amma Nabi Muhammadin godhaa jira nama. Maaliif Nabi Muhammad godhaa jira? Inni duree ummata kanaati, Nabiyyi keenya Rasuula keenya ka wahyiin isarratti dubbatamtu khixaabni sadarkaa duratti isuma tuquu qabaa yaada jedhamu qabna gaa. Akkanaa mire? Haaya khixaabni kun takka aammiidha. Ayyuha saami'u jechuu ta'a. Yaa namicha haaya qur'aanticha kana dhaga'u awil aaqilu jechuu ta'a. Aaya okaa sun bin nabiyyi jee takka. Aaya inna Allah amara al-mu'minin bima amara. Laqad kaana lakum fi rasuulillah. Simaan taksiisaa yoo jiraatte malee khaassillee hin je'amuuyi afaan isaa if duuba deebi'uu qaba inni kuni haa. وأنه Hogguu sani jaluma seenanii wa'annahu hayyee umumaa jechuu adillaa taasiitin jenna gaay wa'annahu allaha duuba huwa inni allahan suni duuba adhaka naan jee waan biraatit dhufa duuba dubbii jabaadhu nurraa fuuloo qabi bareechi. Fuuloo qaban malee dhaqneeti Rabbii wal nu lolchiisee asii ka'a nuun jedhan amma. Gabaabdutti. Gaduma lakkisaa nuun jedhan. Hayyee huwa inni duuba adhaka ni kofalchiise jechuudha. San hin odeeffamne, san hin odeeffamne, san hin odeeffamne. Ni kofalchiise san hin odeeffamne yaa'ee. Haa ni kofalchiise san hin odeeffamne jechuudha. Hagguu koflan kana. Kofla kana nama kofalchiisu kun eenyu? Eh? Maal jette? Allahatu waan koflaa sitti haasa'ee kofalte? Akkas osoo hin ta'in ka kofla kana uume isaa jechuudha. Akkana ee dubbiin. Ka kofla kana uumetu isaa jechuudha. Kofli kun uumama isaatii mire? Khalaqakum wamaa ta'maluuna hin jenne? Walumatti makhluuqa hin jenne? Ati takkaa wayi dubbii garte? Wa abkaa haa boochise jechuudha duuba. Boo'insallee ka uume duuba. Sani duuba jechuudha hin beeyne yaayi. Haaya warra jannataa jannata keessa inni kofalchiisee warra ibiddaa ibidda keessatti boochises warra jiru jira. Dachii tana mayraan kofalchiise, samii immoo roobani boochiseedha. Nama fedhe addunyaa keessatti gammachiisuudhaan kofalchiise, aakhiraa keessatti illee ammas nama gaarii dalage jechuudha ni kofalchiise. Ammallee jechuudha nama gartee fedhe yaachiseeti musiibaa takkaa itti buuseeti haaya boohami. Hogguu namni du'e illee ta'a. Wow hogguu rabbi jecha hin boo'ineeti bara hogguu balaan itti buute bo'a. Ammas hogguu tumame fa'a. Yaa mucayyoo teenya yaa mucayyoo teenya jeenya tokko. Haqqii ta'eeti dubbiin deemtee itti dhuftee ijoolleen gartee humna addaa sun. Qabdee bara as waan argame naaf himanii takka dhageessee informeeshiina. Haayya yaa mucayyoo yaa mucayyoo mucayyoon akkatti ilaal gubbaa tana akkatti ilaal hanga dandeessu. Haa udaan kana akkatti gudduu facaafte jedha. Maali hogguu dura gartee qabdee akkasitti wanni jettee dura ooftu tana akkatti dhiinnaan duraanii dhuufa wallee dura jirti. Dhuufuun irraa baate ni qoofte. Tanaaf ajjeesuuti. Jala jeesa guddaa nama eessaa baase. Maan akka kofaltaati. Si dhuufe jechuun wayi taate. Si dhuufiseettee itti jirti. Ifaa bilisaan itti jirti. Waan naho. Gaariidha yaa'ee. Waan naho. Eegasi du'aa illee nu godha jetteeti isiinis orma sanii wajjin dhuftee bara. Yaa mucayyoo maalumaa bakka tokko gootee na aarsinaan jette. Yaa wayya hogguu wanni taatellee xiqqishoo gaa keessatti namuma keenya hedduu rifadhuuf jennaan ganaa haan rifadhaaf naan jette. Jarri keenya kunis na haa gorsani hogguu akkasii isin hogguun akkatti aare gaa na qaba namarra jette. Abbaa fedhe handee fedhe taatus gaa wal qixxeessiti waan daanyaa bar wanniidha waraana. Waraana bar humna addaati. Haa, humna biraati bar. Aboo namichi baase sun inni baase aboo. Wallaahi aboo argate wallaahi aboo Oromoon tun hayyuudha akka. Wallaahi bareechee baase. Wa'annahu kun ilaa bineensi nama caccabsuu deema bar. Wa'annahu. Wa'annahu ammallee Allaha duuba isa sani yaayi kan ajjeese sani kan ajjeese sani yaayi. Khalaqa al-mawta wal hayaata jedhamee bakka biraatti isin makhluuquma jenna jala lachuu kan ajjeese sani kan ajjeese sani yaayi eenyu ajjeese? Abbootii teenya ajjeese moo nama duraan ammaan dura dabre ajjeesee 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 nutti dhufuuf deema. Nama ajjeesuu fedhu ajjeesa jee akkasii dubbii gabaabduutti dabre. Aya suni keessa jira. Wa ahyaa duuba ka jiraachise sani yaayi. Ka jiraachise sani kan jiraachise sani yaayi. Ammaan dura jiraachise moo garanneen imma jiraachisa. Kan ajjeese sani jechuun ka ajjeesu sani ka jiraachise sani kan jiraachisu sani yaayi. Itti naannessita. Awa man kaana meytan fa ahyaynaahu ja'a. Wa annahu khalaqa zawjayni adh-dhakara wal unsa min nutfa wa annahu ammallee isa sani wa annahu ammallee Allah duuba khalaqa ni uume yaayi azawjayni jechuudha jee yaayi Allah subhaanahu wa ta'ala khalaqa ni uume azawjayni. Azawjeyni jechuudha. Zawjeyni jechuun aqlii bichatti hin beeka jedhe tokko wanni keessaa dhufe. Haaya waan xiqqoo shalallaalee sun dhufe. Haadha fi abbaa kee garte hin jenneen jedhaan. Isaantu aqlii qaba isaan arge inni jaarsa fi jaartii yogguu jedhan. Wa'annahu inni khalaqa zawjeyni yaa sadarkaa meeqa jira kawaakibni nuun haasaba. Khalaqa ni uume azawjeyni gos lama uumee sinfeyni jechuudha. Sinfeyni noo'eyni jechuudha. Gos lama uumee ismal jinsii sadarkaa kanarra jiru kana sanna'ee. Azzakara. Azzakara jechuudha hogguu garii. Falaa masa zakara hogguu jenne wanni xiqqishoon sunis maqaa zakaraatti ni yaamamti isa. Ismal jinsiin tokko sun ka guutuu namaatiin zakara jedhantu jira. Haay wazakara walunsaa inna wanni tis khalaqa zakara walunsaa jechatin azakara dhiira fi duuba dhaalaa kani uume saniin odeeffamne yaayi dubbii tanaan odeeffamne dubbii tanaan odeeffamne lubbu qabeeytii tanarra zawjeeniidhaami gos lamaamire dhiiraa dhalaan qabdu haaya ka kana keessaa ba'u maali Haaya Hawwaa umaa fi Nabi Aadam bichaa abbaa jedhan isa? Eh? Isaan ni baani? Ee ni baan isaan. Maaliif baan muqayyida muqayyidiitu dhufuu deema. Min nuxfatin. Kanaatu dhufa yaa'ee min nuxfatin jechuun maniyyirraa duuba bishaan xiqqishaa tokkorraa nuxfaan akkasan yaa'e. Bishaan gartanii ammaan xiqqishaa tokkorraa jechuudha. Hamma bultii 40tti eega itti gad naqame maal jenne nuxfa jaama jenne. Aayye bishaan xiqqishaa tokkorraa uumeen hin odeeffamne yaa'ee. Izaa tumnaa jennaani hogguunifi jechuudha. Gadaamessaa keessatti duuba buufamtuu hogguu gadaamessaa keessatti buufamtu yaa'ee. Hogguu gadaamessaa keessatti Bishaan xiqqishaan sun gaa hogguu buufamtu jechuun gadaamessaa keessatti hogguu buufamtu achi keessatti gadi naqa abbaan kee sun bara rabbi san irraa si uume. Eessa achi geessee achitti maa galaana gad lakkisa inni? Eessan achi dhufe? Ayya ibnaa min maa'in daafiqin jaa bakka biratti buufamiinsi isaa kunis buufamiinsa bakka biraatiin addaanii bara akka bishaan kun buufamuu miti. Haayya tara taraan baha utaala bar gaw gaw akka nama waa nyaatu wani lubbuu godhatte waan ajaa'iba rabbi wanta kanaan odeeffamne hayyee odoo beekanii silaani dandeettii kiyya jechuudha nima arganii wanni garagalaniif hin jiru gaa silaanii ha wa'anna alayhi jennaani Isarratti ni jiraan odeeffamne jennaani isarratti ni jiraan odeeffamneettiin isarratti jiraatu jennaani hin odeeffamne duuba eenyurratti jennaani ayyee dubbiin deemetti deemee kara kaaliqa kiyyaa dhufa isarratti ni jiraan odeeffamne Allah irratti duuba. Uuminsi birootu isarratti jiraan odeeffamne yaayi. Uuminsa birootu isarratti jira. Uuminsa birootu isarratti jira jechuun odeeffamne jaba. Boodas jechuudha arwaaha gara ajsaadaa deebisee kagartanii wa'adan aleenna innaa kunnaa faa'iliina jenne baay'ilama isaa guuttatuudhaaf jecha akka kaasu ta'uun odeeffamne re. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi. Nasha'ata kaji'u kunis jira laqaraateen. Nashaa'atatti illee ni jira jedhani. Akka kafaalaadha ammas. Jira duuba Ibnu Kasiir fi Abuu Amrii baatu nashaa'a jee yaa'ii. Kun duuba kasritti qara'i. Akka darbaa wazni saniin seensise yaalachuu masdara gaa'ii. Wa annahu ammas Allaaha huwa isumaatu duuba aqnaa jennaani faqiira duroomsee jennaani faqiira duroomsee faqiira duroomsee yaa'i nama duuba duroomsuu fedhu ettiini isaatu duroomsee yaa'i ka gartee faqiira godhus duuba isinuu isumaatu faqiira godhee yaa'i. Yabsuxu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru yaa'i yaqbidu wa yabsuxu duuba Baqaraa lakkoofsa 245 irratti seene akkuma suuratu Ra'diin 26 irratti seene san yaa'i akkasi dubbiini haaya akkasani haa. وأنه. يعطي الغناء الأغنياء kenna وهو ما قبل الفطام bichallee waan ji'uun qabu gad lakkisi ji'iin goggositeen qabini haa akkama walla jedhan hayyee mi'i ammasoo wa aqna'a hayyee lakki lakki wa aqnaan jenne bar wa aqnaan jenne duuba jee akkam godhuu deemtan yeroo san irra kaa'uu deemta wa aqnaani jaalachiiseen beeyne yaayi haaya ka duroomse haaya nama waan qabnettis ka waa qabu godhe ka waan qabnes akka waan qabne godhe wa aqnaan mallee jechuudha ni jaalachiisee Ka jaalachiise hin odeeffamne bakka tanan odeeffamne yaa'i. Haaya aqnaan kun aaxal qiniyata jedhani aaxal qiniyaa jedhaniin. Qiniyaa jechuun kun maaltu asalu maaltu asalu minal amwaali ka jedhan kana haaya takkaa'u aqnaan kun qanaa'aa jennu san irraa ka jaalachise jechuus dandeenya. Waama isaa kenne xiqquma sani hanguma Rabbiin isaa kenne san isa ka jaalachise ka haafaa waan godhin jechuullee danda'ama. Takka ka qiniyaa isaa kenne. Qiniyaa isaa kennu haaya waannaa horii jenna sa. Akkas jetti baaba waqfitti ijoolleen numa seenti duuba waqfii Umar irratti yaa'ii. وأنه. Wa'annahu malli Allaha duuba. هو. Huwa inni suni Allahan suni duuba. Rabbu shi'raa. Mootii shiiraati Rabbii shiiraati. Aaya. Mootii shiiraatiin beeyne jechuudha. Mootii shi'iraa jedhamula. Mootii shiiraatiin beeyne yaayi. Mootii shi'iraatiin beeyne mootii shi'iraatiin beeyne yaayi. Shi'iraan kun najmu yadhabu khalfal jawzaa'i jedha. Haa urjii jawzaa jedhamtu takka duubarra deema jedhan. Yu'badu fil jaahiliyyaa jedhani. Jaahiliyyaa keessatti gabbaramaa ture duuba inni. Akkana jechuun ma'a kuzaa'aa jedhamtantu gabbaraa jedhan gosa Arabaa kanarra. Haaya shi'iraa kanaan Haa shi'ira al-abuur je'aniin je'an. Haaya wahuwa ashaddu diyaa'a min ash-shi'ri alladhii yuqaalu lahaa gumeysaa ka je'antu jira je'an. Haaya akka kana. Maaliif jechuudha inni Rabbii shi'iraati hogguu je'e Rabbii ma'abuuda isaanii sani shi'iraa uume san garte. Ka ma'abuuda isaanii saniif Rabbiin anuma jechuuf deema. Maa duuba na gabbaruu dhiisanii isa gabbararre? Ni maraatti wanti. Ee ni maraatti fakkaatti. Waan takka annahu rabbu shiira ma kuni rabba likulli rabbu kulli shay'in jennaami bakka biraatti. Yaa likulli al-ashiyaa'i lirraddi alaa man kaana ya'buduhaa akkasani. Wa awwalu man abadaan kun eenyu? Abu Kabshaa jedhan sani. Ibnu Abi Kabshata ka jedhan sani. Laqad amira Amru ibnu Abi Kabshaadha isa kana. وكان من أشراف العرب الراتي وكان قريش تقول رسول الله ابن أبي كبشة جتين تشبيها له به دامر لمخالفته دينهم كما خالفهم جتور أبو كبشة. ومن ذلك قول أبي سفيان يوم الفتح لقد أمر عمرو ابن أبي كبشة خجوسا. Maaliif shiiraa kana Rabbi godhatuudhani waan Qureeshin duraan gabbartu san dhiise bar. Nabi Muhammadi inni waan akkasiin faallaa akkasiitiin nutti dhufe jechuudha diinii biraati jechuu isaaniiti. وأنه. Akkasani duuba jeeyya wa'annahu. وأنه. Wa'annahu Allaaha duuba Halaka. Ni halaakeen jechuudha, ni halaakeen odeeffamne yaa'ii ni balleesse. Aadanil uulaa. Aadanil uulaa jechuudha. Aadii duraa san, aadii duraa sani, aadii duraa sani, aadii duraa sani ni halaakeen beenne, halaakeen odeeffamne yaa'ii. Aadii duraa jechuun Aadii qabiilaa Samuud tanatti duratti jirtu hin jenna. Qabiiluma Aad santu deemee deemee Samuud ta'e isa. Eh? Amma Oromoo ka jedhu kunuu bakka bakkatti hogguu deemee addaan deemu hin garre ati. Eh? Gosi adduma addaan hin deebitu. Achi onni Jimmaa abbaa Jifaari. Achiin abbaa Boorati. Abbaa Booraa ka boodaa osoo hin ta'in ka duraa ka boodaa warra tawhidaati jedha muslima jedhani. Haayya ka magaalaa isaa Sheekh Mustafaa qubsiine sun. Ati biyya quban qabdi ba. Haayya sunii fi bunnu baddallee muslima jedhan jirra. Ati biyya quban qabdu kan bedne rabbu. Bar akkuma keessa jirtuutu nama ajaja nama fakkaate. Miskiinummaa akkanaa si dhira. Wathamuuda. Eegaa awwala sadarkaa duratti ummanni halaakamte tana. Ummata Nabi Nuuhi itti aanee sadarkaa durarratti kan jiru jara kana jechuudha. Haay aadiin lama taate, aadan uula fi aadan saaniyaatu jira. Akkana goona. Saaniyaa tana silaan zaahiraan hin jenne, eega uulaa je'e saaniyaa numa qabdi jechuutu irraa lazzamaa mire? Haaya, akkasani bifa kana goote jechuudha. Maal jedhe? Wahum qawmu haa huudin wasummiyat jechuun uulaa litaqaddumiha fi zamaani ala aadin saaniyaa ka je'an kana samuudii tana allatii hiya samuudu qoomi saaliin ka jennu kana duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Aadii tana kam goota dhiiroo? Aadan uulaa tana haaya irama san goota moo samuud irama goota? Ancaasoo akkanaatiin beekaayi. Aadan uulaa tanaatu irama. Suura Fajri keessatti ni bayyansame. Akkas. Akkasani irama zaatil imaadiin sun. Wathamuuda. Akkasani mee kam godhe ni nawwani aadii. Tanwiina itti kenne. Aayya. Qara'a Naafi wa Ibnu Kasiirin binaqli harakati alhamzati ala allaam wa idgaami tanwiin jechuudha fiihimaa aadan uula jedhanii wa samuuda. Wa samuuda jechuun samuudillee ni halaake aayye qoommii nabi saalissaniin siyyaay aaduma tanaatu horma horma horee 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 bar samuudii kanatti dhufaa takkara keessatti. Ta duraa iramii sanii mire iramirraa deemtee samuu dhufti haa. Famaa jiini ni hambisee miti hin hambifne hin hambifne jedhaa jira akka namni keenya banni dhayee miti hin hambifne bar gurbaan hin hafne bar akka jedhan tokko keessa gurbaan hin hafne kama du'aati. Duuba akkam taate nin ajjeesne namicha sana hin dhiisan. Famaa abqaa. Aayya rabbi. Walaa khaafu uqbaahaa jaa. Waan takka hin sodaadhu jaa. Wanta ifaa bilisaanii waan dalage dalagaa wani takka hin jirtu jaa. Aayya warri shawaatoo ka gaafa duraa takka nyaatteetti dhaa oole amma dhiise jedhanii. Amma dhiise jedhan. Maal abbaa ishaa jee. Eechaan dhufee fuudhe jee. Amma biraa deemuu bicha jedhan hogguu mana haakimatti illee hogguu argan. Hogguu san biraa deeman jedhan. Hogguu nuti silaa namni ija waliin nama olaa nama qabaami biraa deeman isaan. Oduma isa wanni godhuu yoonattuu dire waan beeku jedhan. Maal godhaa isaanitti dire. Famaa buqaa. Waan hambifnee jee baruno. Waan hambifnee tokko isaan irraa ta'ellee waan hambifne yaa'i. Kama ahlaka aadani fama abqa ahada min alfariqeynidha. Hin hambifne yaadii fi sammuun sanillee waan hambifne yaa'i. Akkasaniya. Fa amma aadun fa uliku birihin sarsarin aatiyatin sakaraa jee. Tuun ammoo Uhliku bixaagiyaa jee bixaagiyaa jee jira jechuudha. Haaya waa'ee aadii fi waa'ee samuu kana keessatti quraana keessatti eessarraa eegalle? Turre. Suuraa Aaraaf irraa eegalle isa hedduu turree jirre jechuudha. Turree jirre. Akkasani duuba waqawma Nuuhin jechuudha. Orma Nuuhillee ni halaake duuba. Min qabluu jechuudha je'eeyyaay. Akkasii gaariidha. Duuba akkasani. Aayya orma Nuuhillee ni halaake min qablu jaa. Aadi fi haaya Samuudiin duratti jechuudha. Aadi fi Samuud halaakun duratti illee duratti orma Nuuhillee halaakeedha. Akkasani duuba innahum jechuudha isaan suni duuba eenyu baana yaa'i qomi Nuuh kana baana ormi Nuuh suni innahum isaan suni yaa'i kaanuu ni ta'an yaa'i hum isaan suni duuba azlama jechuudha jee yaa'i irra if miidhoodha ta'an duuba. Wa axghaa irra jallatoodha ta'an takkaa irra isaa baaba'oodha ta'an min aadi wa samuuda jenna. Aadii fi samuud san irra yaa'i. Aadii fi samuud san irra yaa'i. Aadii fi samuud san irra yaa'i. Aadii fi samuud san irra jechuudha duuba. Haaya duuba. Gaariidha. Wahi atwalu madadil anbiyaa immas. Akkasii yaadi fi samuun sanirra yaa'i. Takkaa'oo. Takkaa'oo cufumaa kafararra jenna. Takkaa'oo jamii'a firaqa kufriyarra jechuudha. Guutumattuu. Haa. Ummanni akka isaanii hamuun jiru azlamii fi atqaan isaan irra hin jiru jeeyyaay. Dhiiroo maalumaa ta'e duuba yaayi. Dhiiroo maalumaa ta'e duuba yaayi. Falabisa fiihim alfa sanati illaa khamsiina aamaan jedhe da'awallee ni ture. Haaya akkanumaa wajji cinqiin akkasumatti turuu danda'a. Rakkoon adda addaa akkasumatti kan isa qunnamte turuu danda'a. Akkas hin laalle jechuudha. Inumaa hogguun fi gartee amma inni waa itti hime lafaa ka'aniituma lafa darbanii gaggabsanii turee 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 bayyana tafaa jedhan waan tarangarre waan tarangarre. Tarangarre hin sobin ji'in. Haayi waan fakkaatu bichaa haasa'e dabre ji'in. Azaan azaadha ibtilaan ibtilaa. Ta'i dabre kaana jettee murteessuudhaan kun adila nama haajamsiisa. Haaya. Gaari wayi axwalu madadil anbiyaa hanga isaa ture hin jiru immoo. Wal mu'tafikata. Wal mu'tafikata jennaani tan gara galfamte tan gara galfamte jechuudha. Mandara gara galfamte tan gara galfamte duuba ahawaa. Isiisani duuba hayyee hayyee gadi kuffise gadi kuffise gadi kuffise. Ni balleesse ni balleesse ni balleesse gadi kuffise gadi kuffise gadi kuffise ay ni balleesse ni balleesse ni balleesse ay gadi kuffise gadi kuffise ni balleesse jechuudha ayyee akkasi dachillee isaanii ni kute duuba dubbiin takkasiiti jechuudha yaa'ee. Haayya kalee maaltu nu qunname hawaa tokko nu qunname ahwaa osoo hin ta'in isa san hedduu if qusanneetuma tokko irratti hin dinne osuma inni gartanii haayya duuba warri munajjimootaa sanitti haayya gadi kukkuffisee najmii gadi kukkuffisuu isaaniti osuma inni naan jiru hedduun hin didellee bara. Har'a masjiida kanarratti hoo karaa gad lakkiseetin jira. Karaa gad dhiisetin jirra duuba yaa'i. Mandara gara gaggalfamte gara galfamtuu taate duuba. Isiisanii mandara gara galfamtuu taate. Isiisanii gadi kuffise gadi kuffise yaa'i. Akkasani dubbiini jeeyyaa'e akkasani duuba. Haayya. Haayya alqaahu fi makaanin amiiqin je'a. Akkasii dubbiin gadi kuffise yaa'i. Jibriil kanaatu buqqaasee deeminsa jaddachii tanaan. Buqqaasee deemiti oluma geessee jechuun gadi gombise yaa'i. Achumatti waan barbaachisu sitti jechuun geessani yaa'i. Waan ajaa'ibaa ta'e. Faghashaahaa. Isiisan ni hagooge duuba eenyutu hagooga? Allaatu hagooga. Isiisan ni hagooge maali ni hagooge? Azaaba ni hagooga. Isiisan ni hagooge azaaban ni hagooge. Fagashaa ni hagooge. Isiisan ni hagooge maa gashaa. Wanni hagooge isiidha hagooge. Wanni duuba irratti ol ta'e isirratti ol ta'e. Wanni hagooge isiidha hagooge. Wanni hagooge isiidha hagooge duuba yaa'i. Eenyutu hagoogeni? Allah hagoogani? Allahatu hagoogani duuba yaa'i. Isiidha hagooge wanni hagooge yaa'i. Ta'ziima godhe. Haa ta'ziima godhe moo taaqiira godhe? Eh? Eegama qixaaxa khaaliqaa laaluutiin ta'ziima gara jara laaluutiin xiqqeenya. Isa yaayye isiini hagooge wanni duuba hagooge akkasii dubbii faja'alna aaliyaa saafilahaa wa amxarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin kadhiyoon tan irraa haasofne kana. وفي هذه العبارة تهويل للأمر الذي Ghashaaha bihi wa ta'ziimun lahu jira. Gara ummata laaluudhaan tahqiira jira. Aaya waqiila inna damiira raajun ilaa jamiil umamil mazkuura wa ghashaa min al-azaami maa ghashaa ala ikhtilaafi anwaa'i jechu. Akkasii haduraatu irra bareedaa mee dabriyaaye. فبأي آلاء ربك فبأي آلاء ربك Fabi'ayyi aalaa'i rabbika. Jam'u ilan ka jedhan sani yaay haayyee sa ni'imaa sa ni'imawwan Rabbii keetirraa tami sa ni'imawwan Rabbii keetirraa tami. Tatamaaraa. Ati falamta takkaa'u ati shakkite duuba mee tamii shakkite mee tamii takkaa'u itti falamta yaayii. Eenyuun jedhama? Ayyuhal insaanu ja'a. Ayyuhal insaanu mukaaxabuun kun kami? Mukazzib kana kaafirticha kana isa kana jechuudha. Mee ni'maawwan Rabbii keetirraa mee kam yaa mukazzibtichana ati falamtaa keessatti takkaa'u shakkitaadha. Akkasanii duuba ammaan tana na akkasi yaa'ee. Haadhaa. Haaya. Mee maal keessa falma gaa? Kan maal keessa shakkaa maal keessa falma? Rabbi biraan taane jeemo? Rabbi biraan taane jeemo? Fi annahaa leeysat min indihii je'ee moo akka kan nimaa kana keessatti egaa qur'aantichiin akka jiru jetteeti kaafta malee qur'aanan gootu haa akkasani rabbi biraan taane jettee ay ayya fabi ayyiin kun tatamaaruma kanatti rarra'a yaada jedhamu qabna haa haadhaa inni kuni qur'aantichi kuni takka rasuultichi kuni duuba naziirun dinniinaadha duuba. Min annuzuri luulaa jennaani dinniinawwan jechuudha durirraa durirraa kani taate yaayi dinniinawwan jennaani durirraa tani taate durirraa tani taate yaayi. Ammaan dura hedduu dabre gaariidha. Aayya kana gootee bareechitee seenta. Aayyaadha. Nuzurii kanaatu waa meeqa waa lama taa jenne. Nuzuriin kun fu'uliin kun. Takkaa'u akka bahiimii anji'u takka taa mire. Aayya takkaa'u jechuudha jam'u naziiriin jam'u naziiriin mataa. Jam'u naziiriin ta'eeti naziiriin kun bimaanaa munzirii takkaa'u taa jenne. Takkaa jam'u naziirin ta'e naziirin sun ma'anaa inzaaraa ta'a jenne amma dura hedduu qara'aa turre. Suuraa Huudi keessatti eegalle mochi durattu eegallee itti jirra. Haay akkasane. Haruu afaan keenyatti xiqqishoo hogguun ju'u kana dinniinawwan hogguu ju'u nama fakkaataa ergolee kana fa'a. Dinniinawwan hogguu jenne ammas dinniinuu tanaatu walitti heddummaate akkuma tokko dhufte afaan keenyatti hogguun laalu akkasani duuba jeeyyaay. Inzaarun min jinsil inzaaraati ay al'uulaa sanirra allatii jechuudha unzira bihaa man qablakum sayyaay. Azifatil azifatu. Azifatil azifatu yaay azifatil azifatu yaay dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte yaay dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte yaay. Laysa lahaa. Dhiyaattuun dhiyaattee dhiyaattuun dhiyaattee ay. Alii tana maal goota? Ahdi jangoon aadan ziinii jaansa. Iqtarabati sa'atu jechuuf deema suura inti aantu sun. Ayyi ammaan duratti illee iqtaraba linnaas hisaabuum dabarsine. Akkasii dhiyaattuun dhiyaatteen tiin qiyaamaa san baana. Dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte jarana qiyaaman dhiyaatte duuba azifa tarahulu ghayranna rikaabana lammaa tanzul jechuu lammaa tazul birihaalinaa wa kan qadii jeen kan qanzaalat akkasii dhiyaattuun dhiyaatte dhiyaattuun dhiyaatte zamana dabre jechuudha laaluudhaan zamanni ganaa dhufu kuni Akkuma asriiti jennee mire. Akkasii qiyaamaa bira dubbii yaa bu'istuana wassaatu kaateenidha. Dubbiin walit deema jira hadiisa quraanni yaada kennaa jira bareechanii murteessaa jiran haa. Laysa lahaa. Leessa laa jechuudha yaayi hayyee isiisaniif hin taane duuba. Min duunillaahi. Qiyaamaa sanii dhiyaattu saniif hin taane duuba. Min duunillaahi. Min duunillaahi. Allaha asitti waa isiidhaf hin taane duuba. Kaashifatun. Kaashifatun jechuudha jeeyyaay. Lubbuun isii fuutuu taate. Lubbuun isii fuutuu taate nafsun kaashifaanaa goota yaay. Lubbuun isii fuutuu taate duuba Allaha asitti jechuun Allaha malee takkaahu ta Allahan tahin akkana Allaha malee ta Allahan tahin Allaha asitti lubbuun duuba buutuu taate waan taanee siisaniif yaa'ii gaari akka kanaa mire akka kana jechuudha aaya kaashifantu walhaa fiiha kalhaa fil aaqibaa waddaahiyaa ka jennu san maal taare masdara ta'eeti litta'aniisiif taati haatteen akkana ta'a takka mubaalaqallee yoo goone yoo aaya akka raawiyaadha raawiyaa qarbataa bire akkasanii lubbuun fuutuu taate hin taane yaayi akkana jechuun maali yaayi eega isiin argam Eega isiin argamte lubbuun fuutuu taate ni jirti? Allaa malee moo? Allaa ni fuudhaa eega takka taate? Ee akka itti fuudhu jira. Namoota gaarii carraaqqate saniif rakkoo sanirraa ahwaala isii sanirraa ahwaala gaa haa saniiti bira haa ka jennu san ahwaala cinqawwan isii sanirraa Haaya gaariidha jechuun najaa baamire. Eh? Haa min faza yoom isin aaminuuna jenna. Nagayaa bayaani aaminuuna homaa nagaa bayayyaay. Akkasanii warra immoo gartee hamtuu dalage hoo rakkoo san wa irraa fuudhaaree inninu. Eh? Akkasan goota. Takkaa'u qiyaamummaan sunuu ogguu argamte. Hoggu fuudhinsa jechu kana fuudhu wayi jiraa ree kuni duraa murteeffame jennee jirra. Hikmaa isaa ilaahiyyummaa tanaan inuu wal nafa yaati jennee jirra. Akkasi garas jettee gamana seentee baate jechuudha. Takkaa lubbuun isii fuutuu taate jechuun ta isii bayyansituu taate ibsituu taate jechuudha. Laa yujalliihaa liwaqtihaa illaa huwa ja'a. Kas jechuudha. Isa malee way beekaasa. Akkasii dubbii akkana goona yaayi. Afa min haadha alhadiisi. Afa min haadha alhadiisi yaayi. Sa quraana kanarraa jennaan sa quraana kana ayyee haasofni haasawa quraanaa kana sa duuba haasawa kanarraa jennaan quraana kanarraa. Ta'jabuuna. Isin duuba ijaa'iba gootanii duuba. Isin ijaa'iba gootanii isin ijaa'iba gootanii yaay qur'aanni kiyya wain ta'jab fa'ajabun qawluhum jenne way ajaa'iba qaba ajaa'iba gootanii jarana kijibsiisuudhaaf jecha yaay watadhakuuna duuba kofaltanii duuba istiizaaf jecha kofaltanii bakki duuba bakka kijibsiisaan jiru bakki duuba bakka hanjamaa dubbiin hin jirtuu mire. Walaa tabkuuna kan hin boonye jennaan kan hin boonye yaay kan hin boonye jennaan kan hin boonye yaay haaya maal jeene khushuu'aaf jecha khunuu lil asqaani jeen ee jennee jirra khushuu'aaf jecha kan hin boonye jennaan kan hin boonye yaay. Wa'iida sodaachifamtan jennaan kan hin sodaanne yaa'i maalumaa taatan jennaani maaluma maaluma maaloo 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 yaa'i. Seeni shawaan isaa. وأنتم سامدون. Isaani muslima qabanii ara. Haayya achi dabrii ilaali bakka ijaajji fi baakkoo jedhan kanaasa. Achitti bareechee argamte jaratti yaa'ee tan tokkuma tokko gaa. وأنتم سامدون. Haayya tokkolleen Khalee kam ajaa'ibaa tokko fiigaa dhufee gama deemaa jette. Ni deebite jennee wanni jenne maaloo kana warra maaloo ta'e. Akkasii afaan Oromoo maaluma kana maaloo jaa wanni biraatii miti gaayi. Wa'antum. وأنتم. Wa'antum haala isin duuba. سامدون. Saamiduuna jechuudha. Dagatoo taataniin jechuudha. Anil amma anil gaala Allah tabkuuna jaasa haay anil ambaa'i waje Allah tabkuuna jaa boo'uu tanarraa haala isin dagatoo taatanii yaa wanni gaa qayyaduuf isin jiru gallakkisi jinsun isaa keessa seenu haala isin dagatoo taatanii yaa Haala isin dagatoo taataniin yaay Gaafiluuna dagatoo taataniini Taphatoo taataniini Irraa garagaloo taataniini Boonoo taataniini Haamiduuna dhaamoo taatanii yaa orma Rabbi dhaamse yaay. Seenaa jedhan. Jumlaa haliyyaa ogguun godhe akka kana. Istinaafiyyaa ogguu goone hoo? Wantum saamituuna isin dagatoodha jenna. Isin duuba dagatoodha yaay. Garagaloodha bobbuunoodha yaay. Isin dhaamoodha dubbiin akkatti waan hamtoo. Ni dhaamte rabbuma isin dhaamee bayyanoota isin kute gaay haa. Fasjuduu. Ayyee sujuuda tilaawaa ka jennu sani. Ka suuraa najmii ka jennu sani. Akkasii gayra sheekhan jenna. Sheekha tokko malee jechuun namoonuma sujuude duuba inumaa jechuudha taabota isaanii waan gaariin horiitu laata ol uzzaasa inumaa jechuun waan gaariin dubbatan seen fakkaatti yaa'i akkanaa mire tilkal garaani qul'ulaatu jira jennee kaa suuraa olii keessatti illee tiraba san keessatti illee itti ishaarechi boodallee noo haayi as keessatti illee itti buune dhiyoon tana jirtu jennee suni bara. Sun mawdu'a jennee jirra. Haaya shafaa'atu wanna shafaa'atu hunna la turtajaa ka jennu sun. Suni duuba kijibaatu jechuudha gaamma quraana keessatti seenamee warra gartee amantaan feenetu kana godha yaa'i. Fasjuduu duuba sujuudaa duuba. Allaaf sujuudaa duuba yaa'i. Allahumaaf sujuudaa yaa'i. Fa'attiin maal jedhaniin wal fa'u jawaab sharxi mahzuufin jedhan. Izaa kaana al-amru min al-kuffaari kadhaalikaa yoo ta'e yoo kaafirtoonni haqa kana jibbaniituma xanna jedhanii koflaa fi hanjamaa fi sukhriyyaa fi gorsawwan itti fayyadamuu dhabuu akkana kan ta'u yoo taate ani gabroota ajajadhee naa sujuudu kanaa gabbaru hin qabu dhiiroo ni qabda rabbii keenya ajajuuree ee ajaji ee fasjuduu. Sujuudaa duuba Allaaf sujuudaa duuba yaa'i wa'buduu gabbaraa rabbii keessan gabbaraa yaa'i haaya rabbii keessan gabbara fa inna almustahiqqu lidhaalika minkum isinirraa gabbara isaatu haqa godhata akkasitti jechuudha sujuudaa rabbii keessan gabbara jechuudha gaariidha. Dubbii jajjabaati. Haaya mi'a fichu mi'a fichu. Amma ajajaa jira sujuuni tilaawaa waajiba jenna moo waajibaa miti jenna. Waajibaa miti jenna. Ajaja kana akkam goona ree? Ajajni waajibinnaa kenna jennee sila. Eh? Saarifa haa? Eh? Maal jetta? Akkasii miti hogguma duraatu isa kanan baana. Saarifa argame hin jee. Sujuuda kanaatu ka asitti sujuudatti ajajame kuni sujuuda salaata baanamu dura sujuuda tilaawa baana. Ihtimaala jira jechuudha. Eega ihtimaalli ka jiraatu taate sujuuda salaatatiif ihtimaala malee gara biratti arganne murteessinee mire. Gama tilaawaa kanaan kara biraatii wayi arganna ka bifa kanaan ihtimaala kanaan dhufe إذا تطرق إليها الاحتمال سقط الاحتجاج بها جاني كل لسان عربي. Kun beekama usuula kitaaba sunnaa kan bifa kana isa kana bifa kana irratti haasofne jechuudha. Isa kana bifa kana irratti haasofne. Isa fi'ilii rasuulaa san fi'ilii rasuulaa tuni aayata gartanii wanniin isiidhaa bayaana tafsiira isiin argatin waajibinnaa kenniti jee isa jarri usuulaa kun. Isiisaniitu hogguu garii hogguu sujuudu hogguu garii sujuudu hogguu lakkisu tun waajibinnaan kennitu jechuu irraa argannaa beesan sanirraa arganna jechuudha. Duraanuu fi'ilii waajiba jechuu sanirratti waliin galle bar. Waliin galle fi'ilii ajajoota jiru fassaruudhaaf dhufe bicha jetti ijoollee. Ajaj waaqiimu salaata wa'aatu zakaata ammallee jechuudha egaa hajjil beeytii kan wantoota gurguddaa jiraa miti wantoota kana fassaruu hogguu dhufu fi'ilii rasuulaa kun waajibinnaa kenna jennee jira. Akkanumatti itilaaqitti ni kenna jechuun sunuu soba. Adillaan ittiin jirtu jechuudha. Wanni waajiba hiike, wanni waajiba ibsere, waajibumaa mire sun akka kana jechuudha. Bifa kanaan akkatti seennee baana jechuudha. Kana goona sajadaan tuni gara 14ti deema ja'aa jiranii kun kara 11ti deema ja'aa jiranii akkasumatti inshaa Allah bakkuma cufattuu gaa haasofnee jira natti fakkaata bal'inaan haasofne suuraan sajadaa lama qabdu suuratul hajjii san malee hin jiru jenne eeyyee akka gartee ta bismillaa haaya taraa lama qabdu akka xaasiin san malee hin jirretti haaya ha sajadaa lama qabdu san malee akka hin jirre ta'u murteessaa jirre insha Allah gama adillaatiinis jechuu hadiisanis jala deemna bifa kanaan akkatti ilaalle jenneeti ilaalla. Eh? Maal jedhu? Ee haasofne bareechinee haasofne. Bareechinee haasofne achirratti fixadhee jira. Beekatiin kaasa malee.